Abdii Muummee Yuusuf sirboota durirraa ni haa yaadannu yaa gammachiis keenya gaafa inni beekta eegaan abdii dhabee jiru lafarratti garaa dachiin seenaa hayaa nagayaatti hedduu naan booyinaa yaa orma fi rakkoo jiru nan gargaare na baasuudhaaf rakkoo. Eegas booda sirba kana fooyyessee akka namuu ittiin dammeynetti akkamitti jijjiire mee waan takka isin himu uffata daaree boodhee agabee ani lubbuu dhabe fira lagatee gaafas na jibbee areera galaanaa kuudhu dhabe muta kamiitu garaa laaffise arra boochise. Akka jijjiiree fooyyessee Khadiir akka wallisu godhe jechuudha. Dabri ammaas beekte ifiin komadda ifiin ajaa'iba takkaattiin sabatu qalbiin too gar dhibbaa kanoo garami jijjiire. Aa lubbuutii asiin sinooytu idda takka oolte bultu Ajaa'ibaa mee namuutu. Tanaa taanii sin jaaladha qopheeffadheetiin si fudhaan qaafe kadiiraa fi dhukaa maaltu na dhibe tana tabiraatii hafe ammaas gammee keenya waliin si tabiraa ammaas tasi ajaa'ibsiisu obboleeyyummaa namaa akka waan hundeen duroomaa yaa obboleessa koo dhabnaan na lagattee na dheessuun kee maaluma. Kana hoo bifa kamiin wayyeessee eegas booda eega wallisaa sagalee ajaa'ibaa qabu kan isaaf ta'u sirba inni itti kanne daran miidheessee walaloo san qindeessee dhugaadhatti akka inni barbaadutti hojii irratti oolchuuf hogguu harkate. Khadiir Saidi duuba obboleessa koo yaa garaa gudee saduudhaa fi naan si abdadhee kaala gaafira si godhee ana moo maaltu diina si godhee. Jee sirra kaa'e jechuudha.